Hawwii Gaara Duubaa Asoosama kutaa shanaffaa. Barreessaa fi seenessaan Ayyalaa Ejeree. Hawwii Gaara Duubaa. Jaalatamtoota hordoftoota keenya nageenyi badhaadhaa. Torban darbee seenessa asoosama kitaaba Hawwii Gaara Duubaa jedhurraa qindaa'e kutaa arfaffaa isinii dhiyeessinee turre. Kutaa san keessatti maatiin Gannoo jijjiiramuu haala amala Gannootiin baay'ee dhiphachuu isaanii, Gannoonis imala biyya alaa muudaa lolee miteessaa jiruuf murtii kennuu dadhabuu, Gannoon dhufaatii haadha sooleetiin rifattee baay'ee dhiphachuu ishii, osuma ishiin gaaffii haadha sooleetiif deebii hin kenniniif moobaayilli ishii iyyitee utaaltee maatii san biraa gadi ba'uu, haati soolee erga Gannoon biraa baate maatii waliin mari'atanii rakkoon waldhabbii akka hin jirre hubatanii maatiin Gannoo akka gorsanii fi akka hordofan itti himanii biraa deemuu isaanii isin dhageessifnee turre. Bilbilli Gannoolee baatii utaalchisee maatii biraa gadi baase sun ergaa maalii fideef laata? Gannoon manaa gadi baatee eessatti eenyu waliin haasofte laata? Furmaanni dhiphina maatii kanaatiif argamu kan akkamii ta'inna? Seenessa kutaa shanaffaa kana keessaa hubannaa itti dhiyaadhaa. Milkoo Waaqoo fi baatii Gannaa haadha soolee gaggeessanii ol deebi'anii wal gaafatan. Kan deebii garii walii deebise garuu hin turre. Waa'een Gannoo maatii ishii dhiphiseera. Abbaan Gannoo baatii Gannaa rakkoo ishiin qabdu hubachuuf gara kutaa ishiin bultuutti deemee balbala rurrukute. Sagalee wayiituu hin jiru. Balbala banuuf gara keessatti dhiibnan takkumaan banameef. Gannoon garuu kutaa irriibaa ishii keessa hin jirtu. Aabbeen Gannoo rifatee dhaabbatee mana keessa asiif achi lallaale. Homaa arguu hin dandeenye. Uffannii fi kopheen ishii hundi hin jiran. Rifaatuuf yaaddoon miira isaa keessatti uumame. Milkoo! Haadha Gannoolee! Milkoo! Mee as kootu! jedhee waameen aabbee Gannoo. Milkoonis rifattee utaaltee daftee dhufte. Mana san keessa aabbee Gannoo qofatu jira. Gannoon hoo? Baatii! Abbaa Gannoo! Maaliif na jalaa diddan dubbattu? Mucattiin xiyya eessa dhayte? Jetteenii sardamaa miira rifaatutiin gaafatteen haati Gannoo. Ofii gadi baatee gaggeessitee ergitee maaliif akkana taata amma? Fakkeessuuf immoo? Jedheen amma ishiin dudubbattu cal'isee miilaa kaasee hanga mataa ilaalaa erga turee booda. Yee! Maal jette Baatii? Sumatu jedhee abbaa Gannoo kan na dura dhufe si miti? Yee! Jettee dheekkamte. Anis kutama duwwaa kana argee maal haa godhu ree? Yeroo ati gadi baatee turte san hin jirtu? Jedhee jiddumaan gaafateen aabbeen Gannoo baatii Gannaa. Ni jirti turtee? Enumaa bilbila dubbisaa turte. Ani eessattan ishee ergadhaa ofii ergatte naan jettaati. Maal haa jedhu ree waanuman jedhu wallaalee bar. Maal jechaa turte sirriitti dhageesse? Jedhee gaafateen baatii Gannaa. Kanan qulqulleessee dhagahe keessa asitti dhiphachuurra nan deema kan jedhu dhagaheen ture. Maal jechuudha? Kana dhageessee cal jettee ol deebitee teesseeree? Eegasuu dhugumaan harka keessaa qabda maarree?
jedhee ijatti babaasee sagalee humna cimaa qabuun itti dubbate. Baatii gannaa waan gannoon bilbilaan dubbachaa turte jedhame dhageenyaan rifatee kutaa sana keessa asiif achi mimil'ate. Homaa arguu hin dandeenye. Abbaa gannoo maaliif jal'ifta? Intalli tuni fayyaa waan qabdu natti hin fakkaanne. Eessa deemti laata? Hayyama keenyaan ala bakka ofii feete deemuu yoom jalqabde? Dhugaa qabdi maal haa gootu? Situ fuula itti kennee yeroo hunda waliin kufee ka'a maal gootire? Natti deebistee moo situ manaa baasee ergate naan jetta? Jette haati gannoo ija abbaa warraashii baatii gannaa keessa ilaalaa. Abbeen gannoos rifateera. Ijji milkoo waaqoo barbaree bilchaatee diimate fakkaateera. Kunis itti dabalamee mamii cimaa keessa galcheera. Baada takkittiitiyya. Iccitii keenya dhokfachuu jalqabdee jirta jechaa gannooleetiyya. Jedhee imimmaan ija isaa lamaan keessaa dhanquu gadi lakkise. Amma booyuun maal godhaa miti? Mee warra keenya bira yoo deemtee jiraatte dhaqi ilaali. Anis mana warra hiriyyaa ishii takka dhaqeen gaafadhee dhufa. Jettee gannoo barbaaduuf kallattii adda addaa qabatanii gargar faca'an maatiin gannoo milkoo waaqoo fi baatii gannaa. Gannoo baatii as buuteen ishii dhadhaa ibidda bu'e ta'eera. Maatiif ollaan ishii barbaachaaf walitti iyyatan. Iyyi iyya dabarsi akkuma jedhamu namoonni akkuma dhagahaniin walitti himanii sa'aatii gabaabaa keessatti ergaan nuu barbaadaa ollaaf firoota dhiyoo jiran hunda wal gahe. Ta'ullee asiin dabarte, tanaan buute, saniin baate, malkaa kanaan ceete kan jedhee iyya'ee hin argamne. Baatii gannaa fi milkoo waaqoo namoota hedduu waliin asiif achi kaatan, mukkeen irra barbaadan, laga keessa labanii sakatta'an, boolla jeedalaa keessas barbaadan. Hin jirtu. Halkanii miti waraabessi hin nyaatu. Erga baateen turre, deemteen fagaatu. Sila mucayyoon tun eessuma seenti? Jedhe aabbeen gannoo harka isaa lamaaniin maddii isaa bitaa mirga qabatee lafa laalaa. Ija isaa lamaan kan dacheerraa waa barbaaddu fakkaattu keessaa imimmaan dhanquu ta'ee keessaa burqee boqoo rifaatuun hadoocherra hololanii lafa bu'an. Namni hunduu dhimma gannoo irratti yaada kennuurraa of qusateera. Egaa ganamuma kana jiraatte amma natti eessa geesse? Kuni raajidha. Lafa seente moo samii baate jedhamare? Jedhan abbaan baatii akaakayyuun gannoo gannaa waarii. Namni hibboo kanaaf hiika kenneef hin turre. Hunduu ofiin haasa'uu malee kan walitti deddeebisee waliin haasa'us hin turre. Kan miira kana uume haala aabbeen gannoo baatii gannaa mucayyoosaa itti jaalatu. Abbaan baatii akaakayyuun gannoolee gannoon dhabamte ergaan jedhu gurra isaanii buunan dursanii kan yaadan tokkicha isaaniitiif ture. Takkumaan imimmaan ija isaanii keessaa dhah jedhee utaalee bahee. Ani bade tokkicha kiyya. Osoo akka dhaltii gafarsaa faana kuftee kaatu, osoo akka isaa jabbii jalaa dhoksanii caccaba duuka kaattuu akkana taate, amma maaluma jedhama yaa waaqa ko, yaa haadha baatii, ati kan raajii kana osoon argin dabartee rabbitu si jaalata, waaqayyoo si eebbise. Jechaa bakka ciisanii ka'anii uffata isaanii uffatanii gara da'oo ilma isaanii baatii gannaatti guf jechaa
qajeelan. Gannoon akkuma bilbilli bilbilamee fi utaaltee warra biraa baateen ammaan tana dafii dallaa jalatti kootu sagalee jedhu dhageesse. Rifattee kutaa ishii kan kophaa jiru seentee feestaala meeshaa keessa godhattee qopheeffatte tokko bakka qophaa'ee taa'ee buttee gadi deebitee saffisaan tarkaanfachaa dallaa jala dabarte. Yeroon ganama barraaqa lafa walanqattuurra waan ta'eef gannoos ta'ee konkolaataa gannoon ittiin deemte namni arge hin turre. Namoonni yeroo sanatti gannoo argan muudaa lulee fi konkolaachisaa konkolaaticha keessa ture qofa. Kanaaf namni tokkollee as buutee ishii iyya'uu kan dadhabeef akkuma gannoon baargamoo jala luuxxee konkolaataa baargamoo jala dhaabbattu bira geesseen balballi banamee fi daftee akka seentu sardanii balbala cufatanii wal fudhatanii cala'an. Akkuma muudaa lulee konkolaataa addaatiin deemtu carraan kee gaariidha jedheeni ture. Konkolaataan gannoo garaa keessa buufattee deemsa badiinsaa jalqabde suni gannoof dhuguma kan addaa turte. Gannoon konkolaataa akkasii magaalota gurguddoo keessatti malee bakka baay'eetti argiteen beektu. Erga konkolaataa seentee deemsatti fufanii keessa konkolaataa lallaalte ni bareeda. Haarawas waan taateef nama hawata. Urgaan keessa jirus miira nama qirqirsa. Abbeen kiyyallee konkolaataa akkanaa tana qabaachuu qaba jettee abbaa isheetiif yaadde. Muudaa lulee fi konkolaachisaan konkolaataa keessa jiru walitti hin dubbatan. Waan waliin oodan fakkaatu. Gannoodhaanis wanti jedhan hin turre. Gannoon dabareedhaan isaan lamaanuu ilaalte. Konkolaatichi duuban dhukkee samiitti ol kaasaa haalli inni ittiin fiigaa ture adda. Osoon turiin daqiiqaa gabaabduu keessatti toora ganda warra gannoorraa fagaatan ni shararu. Haasofni hin jiru. Osuma isaan haala kanaan waliin oodaa deemaa jiranuu badhee mukkeen rukkaan jiru tokko gahan. Yeroon balleessine. Bakkumatti shamarran sadii fi dargaggoonni lama bosonicha keessaa gadi yaa'anii konkolaataa gannoonfaa keessa jiran seenan. Konkolaachisaanis yeroon balleessine. Konkolaataa suni shamarranii fi dargaggoota qacalee maatii isaanii jalaa bahanii hin beekne 6 garaatti naqattee shararuu ishii itti fufte. Konkolaataa san kan keessa jiru qofatu waan ala jiru arga malee kan ala jiru waan keessa jiru arguu hin danda'u. Itti yaadamee wayiin golgamtee jirti. Gandi warra baatii gannaa jeeqamaatuma oole. Firoonni fagoos oduu dhagahanii dhufaniiru. Sa'aatinis gara galgalaatti deemaa jira. Fuulli baatii gannaa fi milkoo waaqoo akka baala hancuruurraa qorri ji'a onkoloolessaa irra bule fakkaateera. Dubbatanii, gaafatanii, boo'anii, iyyanii, dadhabaniiru. Afaan goggogee sagaleen laafeera. Amma akkasumaan asiif achin dhamaanu kottaa gara da'ootaa deebinu. Yoo buttaallee taate boru ganama barraaqaan maanguddoo ergatu. Yookaanis haala isaa laallee ganama maal akka gochuu qabnu mari'anna jedhan abbaan baatii sagalee qarachuuf jechaa. Yaa buttaa yoo ofumaa akkuma manaa gadi baateen fiigdee dhaqxe malee ammasitti akkamitti butan? Yooma balbala jala taa'anii eeganii qabanillee ishiin sagalee wayiin dhageessiftu. Balbaluma irratti eeggatan jechuudha. Yooma akkas ta'ellee akkamitti Iyyaasuun asiin dabraniin tanaan ba'aniin asiin ce'aniin dhabama. Lafa gadi seenan moo samiidhaan ol bahan?
Kuni raajii waan qabatan hin qabne ta'ee bara abbaa. Jettee gara bohuutti deebite haati gannoo milkoo waaqoo. Amma cal jedhi nurraa. Osuma faana akka tokko taatanuu balaa kanarra buutan duraanuu. Ammas afaan kee qabe. Boochee maal fiduuf? Jedhanii milkoo waaqotiin lolan abbaan baatii. Maal haa gootu abbaa baatii? Kan ishiin qabdu takkittii tana. Ishii kanaan dura gaafuma tokkollee ija ishii dura dhabdeen beektu. Dimmii akka bakakkaa tasa itti bu'e kana garaa maaltu obsaaf jettaniit? Jedhan haati warraa obbo Gannaa Waarii, haati biddeenaa baatii gannaa. Yooma guyyaa guutuu booyaa oolte maal fuutiree? Inni akka tokko godhata. Ishiin akkana godhatti. Maal jechuudha? Tokkichi garaan jabaatu? Kuni gaarii miti. Wanti hunduu daangaa qabaachuu qaba. Jedhan ammas abbaan baatii miira aaritii yaaddoo of keessaa qabuun. Muudaa lulee shamarran afurii fi dargaggoota lama konkolaatatti naqatee konkolaachisaa waliin namoota 8 ta'anii imala isaanii itti fufaniiru. Imalli isaanii gara kallattii kibba lixa Itoophiyaatti. Muudaa lulee kan jara kana waliin imalee hanga magaalaa Hawaasaa qofa. Hawaasatti akkuma nama ijoollee kanaaf naheetti namicha gurraacha furdaa qarxammeessa tokkoon wal barsiisee adaraa jedheenii biraa deeme. Yeroo biraa deemu yaanni isaa gannoo biraa deemu fidide. Yoo gannoo filate birrii 1000 dhaba. Yoo birrii filate immoo gannoo dhabuusaati. Akkuma ta'e ta'ee 9 of duuba mimil'achaa gara hoteela rakkoo tokko keessa jiruutti qajeele. Yeroo bakka hoteelichaa gahu namtichi inni ijoollee itti kennee dhufee konkolaataa ijoollee fi muudaan faan ittiin dhufaniin shararee dursee achi gahee eege. Aha, yoomittuu na dursitee dhufte? Maaliree waliin dhufuu hin dandeenyu ture? Jedhee gaafate muudaan. Konkolaataan tiyyaa akka itti fiigdu argitee miti? Harkifattuu teessan seete? Deebii namticha furdichaati. Yeroo konkolaataa irraa buuftee konkolaaticha fudhattee dhuftu maal jette ijoolleen? Jedhee gaafii dhiyeesseef muudaan. Maal abbaa isaanii jedhan? Ganaa akka qoraanii Isuuzuutti qarqabamanii deemuu miti? Ani garuu mucayyoon takka onnee koo keessa seentee naa bahuu diddee jirti, maal naa wayya shooramo? Jedhee namicha gurraacha furdaa qarxammeessa san maqaa waamee gaafateen muudaa lulee. Shooramoo goodee kolfaa. Birrii quufte jechuudha. Osoo haadha warraa teetu fidde gaarii ture. Hojiin hojiidha. Taphni tapha. Ani tapha akkanaa kanatti hin beeku. Osoo jette iyyuu isaan yoona qaata fagaatan deemanii? Jedhee akka nama rifatu ta'e muudaa lulee. Haadha warraa tee fiddeeyi. Lakki amma herrega koo naa cufiitii nan deema jedheen muudaan. Maaltu si mudde? Suuta jettee nyaattee dhugdee bashannantee deemta. Anatu si danda'a. Anatu si ergas. Har'a faddaaltota biroorraa si wayya. Jabaatteerta jedhee itti qoose shooramoon. Bakkumatti wal qabatanii konkolaatatti seenanii gara hoteelaa daangaa har hawaasaa jiru tokkotti qajeelan.
Kabajamtoota hordoftoota keenyaa aabbeen gannoo fi milkoo waaqoo haadha soolee gaggeessanii deebi'anii waliin mari'achuu jalqaban. Gannoo baatii akka yeroo san maatii ishii biraa baateen wal hin deebine. Aabbeen gannoo kutaa hirriibaa ishii keessaayis dhabeera. Haati gannoo yeroo duraa gannoo hirriibaa kaasuuf gara kutaa ishii dhaqxu. Gannoon bilbilaan haasaa akka turte dhageessee jirti. Haasaa ishii keessaa asitti dhiphachuurra nan deemaa sagalee jedhu qulqulleessitee dhaga'uu abbaa gannootti himnaan rifattee mana keessa barbaannaan homaa dhabuu uffanni ishiitiis hundi akka hin jirre hubachuu maatiin gannoo fala dhabanii ofiifis yaadaan walii galuu dadhabanii dhiphachuu fi gannoo barbaaduuf gara mana maatii isaanii fi hiriyaa gannoo qajeeluu maatiin baatii gannaa fi ollaan isaanii dhabamuu gannoo dhageenyaan baay'ee rifachuu abbaan baatii gannaa waarii dhabamuu gannoo dhageenyaan rifatanii waa'een tokkicha isaanii irra caalaa isaan dhiphisuu isin dhageessifne. Seenaan kun rakkisaa fi dhiphisaa ta'aa deemaa jira. Gannoo baatii eessa geesse laata? Eessatti jalaa dhokatte? Ni argamti moo maaltu uumama laata? Furmaanni dhiphina maatii kanaa'oo maal ta'inna? Torban kutaa jaaffaadhaan itti deebina. Kanarraatiif hanga xumuraa nu faana turtanii nu dhaggeeffachuu keessaniif ulfina guddaa qabu. Yaadonni qophii keenya irratti qabdan utubaa fi dagalee qophiilee keenyaa waan ta'aniif nu gumaachuu hin dagatina. Hamma torban seenessa kutaa jaaffaa qabannee qilleensa irraan walitti deebinutti kan yaaddan haa milkaa'uu kan nyaattan haa sifaa'uu nagaan nuuf tura.